hordoftoota Oromiyaanis neetwoork akkam jirtu kun qophii hubannaa. Deeggartoota miseensotaaf hooggantoota jaarmolii poolitikaa qofa osoo hin taane jaarmoliin poolitikaa mataan isaaniitu haala hidhaa irraa adda hin taane keessa jiru komeen jedhu erga dhagahamuu jalqabee bubbuleera. Yeroo dhiyoodhaa as immoo keessaa torbaan lama sadan arfan darban kana keessa immoo yakki adda addaa jaarmolii poolitikaa warra mormitootaa jechaadha jaarmolii poolitikaa Oromoo irratti dhiyaachuu jalqabeetu jira. Kaleessa kaadheen gadda kanammoo maqaa hiika heeraaf seeraa jijjiiruu jechuudhaan gartuun aangoo irra jiru yeroo hin beekamne yookaan yeroo haganallee hin jedhamneef caasaa isaa hunda qabatee akka aangoo irra turu murteeffatee jira. Haala akkasii keessatti maaltu ta'uuf jira laata? Garamitti adeemama? Jaarmoliin poolitikaa Oromoo karaa kanaa maal yaadaa jiru kan jedhuu fi qabxiilee kana wajjin wal qaqqabatan tokko tokko kakkaafnee ilaaluuf keessummaa tokko qabannee dhiyaannee jirra. Obbo Gamteessaa Boruuti. Miseensa Shanee Gumii fi gorsituu dinagdee adda bilisummaa Oromooti. Obbo Gamteessaa Boruu biyya keessa iyyuu turanii waan amma tuttuqne kana keessaas tokko tokko fakkeenyaaf akka hidhaafayyuu ofuma isaaniitti fuudhan dhamaniiti yeroo dhiyoo as deebi'anii haala lafarra ture lafarra jiru irrattis immoo odeeffannoo qabatamaa hedduu qabu jenneetu amannaa. Akkan waliin turtan kabajaa isin gaafachaa gara marii keenyaatti dabarra. Obbo Gamteessaa waan hunda caalaa yeroo keetii fi baay'ee galatoomi isin jechuun barbaada. Akka irra buusaa magaalaa tokko jirra Torontoo Kanaadaa. Dhiyeenyatti waan ol beennuu fi yeroo dheeraadhaaf si jedheetanii si waamaa natti mufattu jedheetaniyyuu abdadha. Waa akka ittiin jalqabuudhaaf meemee haala komee sana irratti egaa Oromoo quuqamaatiyyuu komee kana dhageessisaa Oromoo dhaaba kanarraa abdii guddaa qabutiyyuu tarii waan abdataa ture waan abdataa jiru keessaa waan arguu dhabeetu keessaa immoo haala immoo lafarratti argamu kana wajjin wal cinaa qabee jechuun akka addunyaan ragaa ba'aa jirutti uummanni Oromoo haala kanaan durayyuu argee hin beekne keessatti kufee jira. Gaaga'ama gurguddaati guyyaa guyyaatti qaqqabaa jira. Jireenyi dinagdee jireenyi hawaasaas akka malee babbadaa deemaa jira. Kanarraa ka'uudhaan iyyuu waanuma sochiinuma jajjaboo arguu dhabuurraan kan ka'e kana jira. Haalli kun hagam dhugaa dhaabni akkamitti ilaala waan kana komee kana amanii fudhatamoo sirrii mitiidhamoo lamaanuu. Tole fayyaade naaf heeruu feetii fi adda bilisummaa Oromoo takkaas jaarmoonni biraatis biyya jiran hidhaa jiranii kan jedhu komii hidhaa jiranii kan jedhu sodaa uummatarraa daddagayaa jirra. Kuni waa lamarraa deemaa dhugumaa warra haala jiru ilaalanii haala jirurraa ka'anii takkaas rakkoo dhaabaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo keessa jirtu ilaalanii isa kanarraa ka'anii inni kaan immoo kuni waa'uma mootummaan yeroo adda addaatti waan adda addaa uummata keenya shororkeessu kan nuufi dhaaba keenyaa fi uummata wal dura dhaabsiisu yaada adda addaa oomishee warra miidiyaa irratti bobbaasee walii guddaa kafalee bobbaasuun waan akkanaa kana akka kaasanii afarsan kan godhuun jiraa jechuudha. Warra dhugumaan haala jiru yaadanii dhaabni keenya hidhaa jiraata akkas jaarmonni Oromoodha kan mirga saba Oromootiif dhaabbatan kanneen har'a karaa nagaatiin biyya keessatti hojjechaa jiran mana hidhaa jiranii wasakkallee godhuu hin danda'anii. Kanaafuu qabsoo keenya karaa tokko laallachuu dandeenya. Warra jedhuuf wanni isaanii dhaabnu dhaabni adda bilisummaa Oromoodha hidhaa hin jiru akka jaarmiyaatti. Namni takkaas humni tokkolleen kan adda bilisummaa Oromoo akka jaarmiyaatti mana hidhaatti naqee gabrummaa uummata keenya irratti gaggeessuu danda'u. Addunyaa kanarra dhalatee siin beeku jiraachuullee hin danda'u jechuudha. Dhugaadha. Nu hidhuu ni danda'u, hoggana hidhuu ni danda'u, ajjeesuu ni danda'u, miseensota keenya hidhuu, ajjeesuu, dararuu, uummata keenya hiraarsuu ni danda'u. Mootummaan fedheewu. Kun kan warrummaan isaan dura turees nurratti gaggeessaa ture jechuudha. Kanaaf
addi bilisummaa Oromoo maalii kan jedhu sani. Addi bilisummaa Oromoo jaarmee qofaan addi bilisummaa Oromoo kaayoodha. Kaayoon adda bilisummaa Oromoo har'a uummata miliyoona meeqaanii fudhatamee miliyoona meeqaatu kaayoo kanaaf kaayoon kun kiyya ifi fudhatee kaayoo kanaaf wareegamuuf tarree galee dhaabbatee jira. Kanaaf hamma gabrummaan jiraatutti hamma uummanni Oromoo bilisummaa isaa guutuu hin goonfannetti addi bilisummaa Oromoo kaayoon adda bilisummaa Oromoo fi adda bilisummaa Oromoo ni jaalata. Hanqamaa jechuudha. Hoomni tokkollee adda bilisummaa Oromoo hin jiru jechuudha. Kana ogguun jedhu addi bilisummaa Oromoo maali? Addi bilisummaa Oromoo jaarmee sirna jaarmenni tokko kan uummata isaatiif bilisummaa uummata isaatiif qabsaa'u guuttatee lafarra taa'ee amata 50 oliif qabsoo gaggeessaa as ga'e jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Addi bilisummaa Oromoo caasaa guutuu biyya Itoophiyaa keessaa irra qaba. Akkasuma biyya alaattis caasaa guutuu diriirfatee namatti ramadee qajeelfamatti baasee hojjechaa jira jechuudha. Dhaabni siyaasaa tokkolleen kan sadarkaa adda bilisummaa Oromootti biyya alaati biyya keessatti jaarmee isaa gadhaabee caasaa isaa diriirfatee qajeelfamatti baasee namatti ramadee hojjechaa jiru hin jiru. Kana waan ta'eef hoggana keenya jedhaniis hojiin keenya kan lafarra jiru itti fufee hojjetamaa jira jechuudha. Har'a kan hogganni nu biyya seenee jiru osoo hin ta'in gaafa hogganni nu Finfinnee keessa hin jirre gaafa hogganni cinaan ala jiru gaafa hogganni cinaan biyya keessatti dirretti waraana keessa tureewu addi bilisummaa Oromoo hin dhabamne qabsoon bilisummaa Oromoo hin hidhamne achi keessattuu qabsaa'aa ture jechuudha. Har'aas caasaan keenya guutuun biyya Oromiyaa keessatti hojjechaa jira jechuudha. Biyya alaattis akkasuma hojjechaa jira jechuudha. Hogganoonni keenya kan Finfinnee jiran waa xiqqoo bara akka waan hogganni hundi Finfinnee jirutti namni yaadaa jira jechuudha. Lakki hogganni keenya hundi Finfinnee hin jiru. Hogganoonni keenya hedduun caasaa biyya keessa diriirfame keessatti Oromiyaa guutuu keessatti ramadamanii hojjechaa jiranii jechuudha. Warri qabamu ni jira. Har'a tokko qabamu kan aanutu qabsoosan bakka isaa bu'ee itti fufu jechuudha. Kanaaf haasawni kanaa bakka takkallee nama hin geessu. Bara kana duraas nu jaanii jiran. Mootummoonni hundinuu abaawoon dhabame abaawoon hin jiru jaan. Har'a isaan tokkollee hin jiran. Addi bilisummaa Oromoo ni jira jechuudha. Fuulduraas ni jiraata jechuudha. Akkumaan jee warri kan haasawu warra mootummaati. Kanaan akkana haasawanii takkaas gochaa isaanii kanaan itti fufnee biyya tana bulchinaa hin danda'amu jennaan jechuudha. Kun bakka takkallee isaanii hin geessu. Kanaaf namoonni akkas yaadan addi bilisummaa Oromoo akka jaarmaatti akkas jaarmanni fedhii akka jaarmaatti hanqa kaayoo qabaatee kaayoo saniif namni hiriiree jala deemu jirutti dhaabni sun dhabamuus hin danda'u hidhaallee galuu hin danda'u jechuudha. Kaayoon adda bilisummaa Oromoo kaayoon uummata Oromoo hidhaa galuu hin danda'u. Hanqa uummanni Oromoo tokko lafarra jiraatu. Tole. Waansa kun warra dhaabarraa jibbaa qabu kan warra qaamolee mootummaa raayyootun ta'e irra caalaatti uummatuma Oromoo ilmaan Oromoo quuqamuurraa yookaan naga'amuudha. Garuu jibbaa yookaan balaaleffannaa osoo hin taane jaalalumaa fi abdii guddaa irraa qaburraa ka'uudhaan irra caalaatti kana kan jedhu kuni malee tokko tokko hin jiru kan durumaa kaasanii yeroo dheeraadhaafis maqaa dhaaba kanaas balleessuu dadhabsiisuu irratti hojjechaa kan turan tokko tokko jiru. Irra caalaan isaa garuu jaalalumarraa ka'uudhaan waan irraa eegee tokko tokko ilaalee dhabuurraa kan malee ammeenyaaf hin fakkaatu kun kan jedhamaa dhaga'amaa tures. Egaa waan immoo caasaa haalaan diriirfatee sochimatti dhaseedhu maal kan jiru fakkeenya gaafachuun barbaadu irra caalaatti tarii haalli biyya keessaa kunis yaaddessaa waan ta'eef dhaabnis ofitti qabachuu barbaada kana ta'a akka wal keessatti of keessatti qabachuu barbaada ta'a. Kun haa ta'u nugaa karaa biraatiin keessaa torban lamaan darban kana ibsa tokko tokko duuba ba'aa jira. Fakkeenyaaf ibsa poolis koomishinii mootummaa naannoo Oromiyaa baase tokko argitee ta'ee tana mana tarii immoo akkuma walitti dhiyaatan akka wal quba qabdan immoo kakaaftaniis immoo irratti mari'attanii to'atan amanaa hoogganoota jaarmaa warra kaanuu dhaabaa warra kaanuu wajjin jechaa kooti. Wanni kun isa 92-93 tokko nu yaadachiisa. Isa irra darbee immoo waanuma waggaa 28 waggaa 30 bara Ihaadeg walumaa galatti tures nu yaadachiisa.
wanti kun dhaabaa fi akka ajaa'ibaatti waan dhufaa jiru moo waan eegaa turtanidha laata? Akkami haaraa isinitti taa'e akka akkasii kan odeessan karaa kanaanoo fuula dura dhaabbachuudhaaf maal yaada akkamiitu jira? Maal jechaa jirtu? Tole, yoo kana waan amnistiin baasee wajji wal qabate komii adda addaatii fi diraamaa adda addaatu hojjetamaa jira jechuudha. Kan duraa isa adda bilisummaa Oromoo fuudhanii wayyaanee wajji walitti hidhuudha, Ijiptii wajji wal hidhuudha, kana wal qabate addi bilisummaa Oromoo jaarmaree fudhatatee miti. Addi bilisummaa Oromoo jaarmee hoggoota 50 ol qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessaa irra ga'e jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo akkanumatti wooma irra harka jala akka isaan batattisan kanatti jaarmee batattisuu miti jechuudha. Jaarmee sirna qabu jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Namoota waliin hiriiroo qabaannu. Kan hiriiroo waliin qabaannuuf dantaa adda bilisummaa Oromootiif osoo hin ta'in dantaa bilisummaa qabsoo bilisummaa Oromoo qofaatu hiriiroo abbaa fedhe wajji adda bilisummaa Oromoo qabaata jechuudha. Kanammoo imaammata lafa kaayyatee qabaata. Eenyu wajjin hiriiroo uummadhaa, maalii wajjin hiriiroo uummadhaa kan jedhu addi bilisummaa Oromoo imaammata lafa kaayyatee imaammata sana dhaabbatee hojjete jechuudha. Kanaaf kan duraa jara kana mootummaa kana hin gaafannu abbaa fedhee wajji hiriiroo keenya kan qabsoo bilisummaa Oromootti gaggeessinu uummanne waahila waliin taanee waliin hojjechuudhaaf eehama isaanii hin gaafannu. Takkaa isaan nuun filan kuni fedhinnaa qabsoo bilisummaa Oromoo guutuuf hanqateetti abbaa fedhee wajjin hiriiroo uummanne hojjechuudhaaf mirga qabna namni dhoorku hin jiru jechuudha. Kuni taakka. Haa ta'u maaliif kana ja'an har'a? Kuni wooma abbootii isaanii kan isaan uumee isaan bobbaasaa baasisan karuma isaan deemaa jiranii jechuudha. Hoggoonni takka dhalate dubbii silaa uummata biratti yaaddoo qabu, aarii qabu. Isa kana fuudhanii adda bilisummaa Oromoo irratti maxxansuu jiru jechuudha. Wooma warri isaanii hojjechaa jiru ammallee hojjechaa dhufanii jechuudha. Kuni bakka nama geessu hin jiru. Warri isaan duraatis akkasumatti itti laffa'anii dadhabanii as ga'an. Rakkoon isaanii jarri kun yaadaaree qabaachuu dhabuudha. Waan jarri isaanii dura hojjechaa ture tokkorraallee wayyaa waan turan hin qabanii jechuudha. Amma wayyaaneen diina jaanii dubbatan tole haa fudhannu. Isaan kan ama 27 wayyaanee wajji uummata keenya fixaa darraa ba'an. Ardhallee itti fufanii uummata keenya fixaa jiran. Waan wayyaaneen hin godhe uummata keenya waa jiran kun maal maasaa irree Oromoodha. Maasaa hin beekne fudhan. Kanaafii bara. Eegoo wayyaaneen akkaas walii diina Oromoo ta'an jedhanii haasawan. Isaan kun maal nu haa ta'an amma isaan diina jala achiin dhiibuu barbaadanii jechuudha. Isaan kun maal haa ta'an irra kan biyya san bulchaa jiran. Bakka biyya san warri bulchaa jiru. OPDO maqaa jijjiirrattee ilmaan nafxanyaa timmarfamtee biyya san bulchaa jira. Oromoon kan bulchaa jiru. Warruma kalee uummata Oromoo fixaa bahe karraa fixaa jiruutu mootummaa san bulchaa jira. Haareenni jiru hin jiru. Wanni kun seenaa miti bara. Waan hoggalamaa tas dubbachaa jira jechuudha. Kanaaf inni kun bakka takka illee nama hin geessu. Oromoon eenyu diina isaati eenyuun wajjin har'a qabsaa'aa beeka. Haraa miti. Kanaaf bakka fedhanitti dhoobaa oolanis kuni waan inni fidu hin jiru kan jedhu. Gamtee sameel tokko konnekshiin keenya jalaa roommiti akka telefoona fa'aa irraa dhaamsi meetarii yoo waayirleesii natti fakkaata wal saamu ta'a yoo heddummate. Amma dhiyoo kana tokko kan baasaa deemaa jiran qolla kanaa wajji viidiyoodha. Viidiyoon kuni maali kan inni agarsiisu? Diraamaa tolchaa jiranii jechuudha. Diraamaan inni tolchaa jiran kanuma warri duraan isaan dura ture tolchaa jiranii jechuudha. Warri isaan dura ture at least viidiyoolee ta'uu waraabeetti dhiyeesse. Isaan immoo viidiyoolee hin qaban. Akka isaan itti dhiyaatanuu nama ajaa'ibsiisa jechuudha. Kan biraati maqaa shanee jedhu kana. Kanaatu amma rakkoo uumaa dhufe. Abaa'oo shanee jedhan. Abbaa torbee shanee jedhan. Waraana bilisummaa Oromoo shanee jedhan. Oonag shanee jedhan. Maali shaneen kun jiroo? Durillee adda bilisummaa Oromoo adda bilisummaa qaachaa adda bilisummaa Oromoo warra ceemsaa kana jedhamee yaafamaa ture. Har'a bara adda bilisummaa Oromoodha sirnaan biyya sanitti galmaa'ee
maqaa isaa guutuudhaan galmaa'ee daa'immanii tokkochaan biyya san keessatti adda bilisummaa Oromoo jedhee galmaa'ee adda bilisummaa Oromooti. Kan biraa hin jiru. Ammallee isaan adda bilisummaa Oromootiif maqaa biraa baasanii maqaa biraatiin isarratti diraama dalagaa jiran jechuudha. Kun yakka mataan isaa. Garuu mootummaan kun yakkaa waan ta'e hin beeku heeraa fi sirnaas hin qabu. Kanaaf har'a maqaa biraatiin abaaboo shanii maaree shanii jedhee baasee diraamaa akkasitti tolchuu maqaa dhaaba kanaatiin waan hedduu nama gaddisiisaa jechuudha. Karaa biraatiin kuni waan laafatti ilaaluu qabnuu miti. Kuni lola adda bilisummaa Oromootii fi qabsoo bilisummaa Oromoo irratti labsuudha jechuudha. Waan dhaabni kun hin qabne diraamaa akkasii hojjetanii dhaaba kanaa fi qabsoo bilisummaa Oromoo gatii dhorkisiisu ummata addunyaatti fi ummata biyya sadii keessatti illee adda bilisummaa Oromootii fi qabsoo bilisummaa Oromoo maqaa xureessuuf kan dhaabbate waan ta'eef ummanni Oromoo hoggana isaa dhaaba isaa tiifachuutu irra jira qabsoo isaa tiifachuu jira. Kun kan aggaamatamu karaa tolfataa jiranii jechuudha. Qabsoo Oromoo irratti duuluudhaaf adda bilisummaa Oromoo irratti duuluudhaaf karaa tolfataa jiranii jechuudha. Tole abbaan torbee nama jeesse waboon nama jeesse isaan maal eegan? Ka ummata kana ittisuu qabu eenyu mootummaa kanaaf ka gaafatama qabu eenyu mootummaa miti. Addi bilisummaa Oromoo Finfinnee jira qabu harkaan qabu meeshaa takka harkaan qabu waraana qabu. Inni akkamitti gaafatama? Finfinnee keessa taa'e. Diraamaan akkanaa kun bakka isaan geessu hin jiru. Warra kana duraas bakka inni geesse hin jiru. Garuu Oromoon kana laafatti ilaaluu irra hin jiru. Kuni maaliif deema? Eessa dhaquu deema? Maali akeekkannisaa kan ta'u san akka gaariitti laalee tilmaamachuu qabaa jechuudha. Kaan olola kanaa wajji wal qabatee Ijiptii fi Wayyaaneetu adda bilisummaa Oromootiif KFO wajji wal ta'e hidda uummataa yaamaa jira kanaan ga'aniiti. Kanaanis koomni irratti oofanii wanta jaan. Bar diddaa uummataa kana dura gaafa qabsooyne Wayyaaneef irraa buufne. Wayyaaneetu hiriira diddaa uummataa nu yaame. Ijiptiitu diddaa uummataa nu yaame. Kun tuffii uummata Oromootiif qabanii agarsiisanii jechuudha. Kana Oromoon akka gaariitti beekuun irra jira. Akkanumatti wanni miidiyaa irra bahamee mootummaa kanaan jedhamu laaftuutti ilaaluun itti aduun qofti murteessaa jechuudha. Maali wanni jedhamu kun maaliif jedhame? Kuni tuffii uummata Oromootiif qaba jechuudha. Uummanni Oromoo gabrummaa irra jiru laalee gabrummaa sana irraa buusuudhaaf qabsaa'uu hin danda'u namaatu isatti dhimma itti bahaa jedhee jedhanii guddeessa uummata guddaa kana. Oromoo silaa bakka bu'uun ayyaanii yaadan kan bakka kana jahuun isaaniitu tuffii uummata kanaaf qaban jechuudha. Haa ta'u immoo hiriira kaayamaa jiru isaani. Akka uummanni ka'ee diddaa godhee mootummaa irraa qoonqoltu godhaa jiru isaati. Hiriira namni tokkollee baasuu hin danda'u. Wanni hiriira nama baasu cunqursaa gabrummaa roorroo isaan irra godhaa jiraniitu uummata fincilatti kaasu ta'a. Dararaa isaan uummata keenya godhaa jiraniitu uummata kana fincila kaasu ta'a. Gochaa isaanii, addeechaa isaanii, nama hidhu, nama tumu, dubartii gudeedu, ilmoo xiqqoo lafarraa kaasu addeessu, ilma keetiitu waraana keessa jira jedhanii maatii addeessu katakkaa dhagamee hin beeku. Isa kanaatu fincila kana kaasuu ta'a. Abbaan fedhe fincila yaamuu hin danda'u. Fincila rakkoo ati keessa jirtuutu fincilaaf si kaasa. Fincila qindeessuu ni danda'ama. Garuu fincila kayaamu rakkoodha. Gabrummaadha. Amma haala deemu kanaan keessattuu tarkaanfii kalee aangoo mootummaa kana itti dhufna booda dheeressuutti fudhatamee kanaan wal dabale kan diddaa uummataa yaamee biittii sun akka beekumsa keessaan baane keessa dhaqaa jiru mootummaa kana. Tokkollee namni bira kaayamu jiru hin jiru. Isaan kaayamu jiru. Kana jala hiiknee isaanitti beeksisu kana uummanni Oromoo immoo mootummaa fedhe kan isa gabroomsu jiru bifa dandeenye akka qabsaa'ee ifirraa buusuun mirga guutuu qaba. Mirga dhalootaan qabu mirga kana nam tokkollee isa kanuu hin danda'u. Isarraa illee dhorkuu hin danda'u. Koronnaa kaasan. Uummanni yoo ka'ee mootummaa kana ofirraa buqqisuudhaaf fedhu hiriiraa bahu, fedhu diddaa fedheen haa gaggeeffatu. Isa kana gaggeeffatuuf koronnaan rakkoo Oromoo ta'uuf hin danda'u. Biyya faranjii ilaala. Ameerikaa keessaa hanqarraa hiriirri deemaa jiru. Nama tokko ajjeefame jecha. Nama tokko ajjeefame jecha osoo bitti koronnaan
addunyaa irraa keessatti hamtuudha Ameerikaa. Achi keessatti uummanni hiriira bahaa jira. Hiriira addunyaa cufaa fudhatee waliin bahaa jira jechuudha. Nama tokko fadhume. Kanaaf uummanni Oromootis rooroo irra jiru kana ofirraa kaasee bilisummaa isaa gonfachuudhaaf horonnaa yaaddoo isaan ta'u jechuudha. Wanni yaaddoon isaa kan Oromoo kan ta'uu qaba. Laata dubartii meeqaatu gudeedamuu qaba Oromoon ka'ee qabsoo isaa finiinsee uummata kana irraa buusuudhaaf. Dubartii Oromoo meeqaatu gudeedamuu qaba. Manguddoo Oromoo meeqaatu du'uu qaba. Ilmaan Oromoo dargaggeessi meeqaatu hidhamuu qaba, du'uu qaba. Meeqaatu ajjeefamee qaamni isaa bineensaa nyaachamuu qaba. Kana kan Oromoo yaaddeessuu qaba. Hammamitti Oromoon taa'ee eeggate jechuudha. Uummanni kun nama tokkoof ka'ee deema. Keenya kun kan lafaa ka'ee bilisummaa isaatti bakka inni dhaabsu taasisu. Laata meeqaatu dhumuu irra jira kan jedhu sun yoo yaaddoo ta'e malee koronaa uummata Oromoo ka'ee qabsoo isaatti bakka oolan yaaddoo ta'uu danda'u jechuudha. Kanaaf walumaa gala wanni isaan walitti xaxanii deeman kun kan isaan diigu, kan biyya tana diigu, kan uummata biyya sanii rakkoo hin taane keessa naqaa deemu malee kan furmaata ta'uu miti. Maqaa xureessuun, viidiyoo tolchanii baasuun tokkolleen haala jiru kana keessatti isaan dandachiisee aangoo kanatti bitanii mootummaa kana qabatanii bulchuu kan dandeenye ta'u jala hariiranii isaan ibsuu barbaadna jechuudha. Gaariidha. Waa'ee viidiyoo kana akka himanutti akka ilaalletti isaanis ilaaleeraa guutummaa isaa namoonni keessa gidduudhaan as ba'anii waa dubbatan tokko namoota akka shakkii yakka dalaguudhaan shakkamanii namoota qabamanii fi namoota seeraan qorataman investigated akka ta'anitti mul'ata achirraa. Kanuma yommuu ilaalamu wanni kun viidiyoon kun akka dokumentiitti dhimma seeraatiif kan qophaa'edha. Akkamitti manni murtee hin beekini tarii mana murtee iyyuu hin gahin akkamitti miidiyaa irratti dhiyaatanii dhugaa fi guddaadha. Kana wajjin tarii silumaayyuu sababni viidiyoochi qindaa'e iyyuu yakkamaan jiraate ittiin ragaatti ba'anii adabuu otoo hin taane tarii dhimma piroopaagandaatiif ta'a irra caalaansaa kan hin akeekkatti kan jiru nama yaadachiisa. Kana darbee seenaadhuma waggaa 28 keessaas immoo waan nu yaadachiisu hedduu qaba. Bogamteessa keessaa 1997 onkololeessa waan seenaa Oromoo keetiin irraanfatamne Finfinnee walakkaatti ta'e naannoo makkanniisaatti. Guyyaan isaallee guyyaa kibxataa guyyaa facaasaati. Nama guyyaadhuma sanayyuu isaan waliin mana hojii mootummaarra oolee gale mana murtee ol'aanaa Oromiyaa keessatti itti gaafatamaa damee tokko kan ta'e obbo Tarrafaa Qumbiitii fi dargaggeessa Oromoo tokko immoo Tasfaayee Kumsiisaadha manatti fakkaata. Maanguddoo Oromoo tokko obbo Hayilamaariyaam Caalaa du'an jedhanii gatanii deemanii jaarsi garuun ka'anii obbo Tarrafaa Qumbiitii fi Tasfaayee Kumsiisaa hin ajjeesanii. Galgalma sana miidiyaalee warra akka waaltaa warras mootummaa gartuu sammaan gurra jiru kanaaf sagalee isaanii warra iyyan kanatiyyuu waaltaa faanaa boromtaasaa shiftoota miti ashabbaarota onag leenjisee hidhachisee magaalaatti bobbaaseetiyyuu eda halkan Finfinnee seenanii kana godhanii miidiyaa irratti miidiyaan hafe hin jiru miidiyaa qaban hunda irratti sanatti dabalamee kan nama dhihuyyuu immoo urjii nutti dabalamtee gaazexaa urjii agarsiisaa. Sanaan ittaansanii guyyoota torban lamaan sadan darban sana Finfinnee keessaa magaalota Finfinneetti dhiyaatan kan akka Amboo, kan akka Adaamaa, Harariyyuu waliigala bakka barbaadanii gara nama 65 walitti nu guuranii nu hidhanii kana keessaa namni waliin beenne hedduutu jira ture. Gaafiin guddaan kan waliin beenne akkamittuu yakka waliin dalagaan silaa gaafii guddaa ture. Warra mana murteetiyyuu hin kaafnesii kana ashabbaarii jedhameeqa nama nagaa hojii hojjeturraan jalqabe gasa ajjeefame. Hundi keenyas immoo maanguddoota Oromoo kun obbo Gabbisaa Lammeessaa fa'aa Hayyuu Dureellee maqaa dha'aniidha walgahii miliyoonii sana keessatti. Bayyanaa Bal'isaa fa'aa Haji Saayiluu Kabtee fa'aa namoota gurguddaa Bayyanaa Abdii fa'aa nama kun itti yaadamne
garuu sanaan waan barbaadan godhatan tokkoffaa jaarmaa lama dhaanii tokkichaan urjiin dhaanii dhaabni tokko immoo dhaaba mirga dhala namummaa Human Rights League jennu tokko urjii keessatti kan dhaabni isan dhaanii bakkaan gaatanii kana haaraa miti kuni waa'ee maqaa kanas gaa kunoo ashabbaarii jechuun yeroo sana jalqabee amma immoo shanee kan jedhu kana asirratti wanti qaanfachiisaan tokko maqaan kun tarii aadaa Oromoo, safuu Oromoo, duudhaa Oromoo wallaaluu irraa kan dhufe ta'e maqaan kun arraba miti maqaa kabaja guddaa qabudha. Nama dhibaa akkasitti akkasa ashabbaariin sanatti Oromoo yakkuudhaaf itti gargaaramuun isaa nama ajaa'ibsiisa. Walumaa galatti gaa haaluma waggaa 28 keessa darbame sanatti adeemamaa jira. Keessaa immoo namaa kun immoo 92-93 yeroo dhaabni chaartara keessa ture sana tokko agarsiisa. Ani hin beeku yeroo sana sigaa uummanni haaluma kanaan haaluma lakkasii mul'achuurraa kan ka'eyyuu dhaaba irratti dhiibbaa gochuu jalqabee yeroo uummanni dhaaba irratti dhiibbaa godhuudhaafni aangawoonni dhaabaa chaartaratu kan dhorkaa chaartara kana ta'ee chaartara cabaan jiru tokko irra deebi'anii immoo dubbatan iyyuu uummanni keessa baheetiyyuu akkuma qoosaayyuu taasisee chaartarri kun gatiin isaa meeqa cabuun kaffallaan jiru tokkoffaa suuqaa ture tarii waan akkasitti adeemaa laata inni jedhu si gaaffiidha. Mee kanuma wal qabatee komeedhuma sila dhaga'amaa ture dhaabni amma kana sochiisaa mul'achaa jiru kan jiru karaa wal qabateeni mootummichi maqaa hiika seeraa jijjiiruudhaan yookaan seeratti hiika kennuu maqaadhuun egaa yeroo hin beekamneef waggaa tokko lama hin jedhamu maaliif gaafa koronaan gaaga'ama qaqqabsiisu dhaabbateera jedhamee amaname waan jiru tokko kaa'anii kun waggaa irraa moo waggaa 5 irraa moo 7 irraa waan jiru dubbachuu hin danda'amu sana booda iyyuu baatii 9 waggaa tokko keessatti caasaa jiru hundaan jedhu. Caasaa sadarkaa federaalaa sadarkaa naannoo jiru hundaan akkatti fudhanii kanaafillee ammas komee qaba uummanni Oromoo isinis warra hogganoota dhaabaas gurra lixiree sana amanaa asin immoo kan jiru maalinni dadhabbii jaarmuliin mormtootaatiyyuu humna kana akka malee daangaa darbanii akka adeemanu taasise kan jedhu asirratti maal jettu walitti komee kanas hamii kanas dhaga'uu naftanu warri hoggana dhaabaasi. Walitti kakaasuun keessan isin oollee maaltu jira karaa kanaan? Tole, silaa jaarmoonni karaa nagaatiin biyya keessatti qabsaa'aa jiran waamuma karaa nagaatiin qabsaa'an sanii takkaayis hojii achitti hojjechuu danda'anii hojjetan. Kuni beekamaadha. Karaa nagaa qabsaa'uu jechuun tokko karaa filmaataatiin rakkoo biyya sanii hiikanii haala labsan keessatti biyya karaa tokkotti oofu kan jedhu. Karaan biraa dhaabni akkuma reefu jenne jaarmeenyi hundinuu sagantaa qabaa, kaayoo qabaa, waan hojjetan waan dirree hin hojjennes kan lafa jalatti sirna dhaabaa eeggatee hojjetu jira, kan dirree hojjetu hedduutu jira jechuudha. Isa kana jaarmeenyi keenya akkuma reefu jedhee hojiin isaa akka silaa barbaadamutti hin gaggeeffamin malee waan hojjennu waan saganteeffanne kana tartiibaan hojjechaa lafarra deemaa jirra. Silaa waa hojjechuu baanne nu qofaa fi jaarmeen Oromootu silaa waa hojjechuu baatanii mootummaan kun wanni taargeet nu godhee nuu miti uummata keenya ka qabsoo nuufillee wanni taargeet godhee inni darararuuf hin jiru jechuudha. Kuni beekamuu warra qaba. Addi bilisummaa Oromoo warra yoo matakkallee hojjechuu baate, yoo matakkallee dubbachuu baate gullallumaa fi biyya san keessa jiraachuun qoftiin isaatu qabsoo bilisummaa Oromootiif waan gumaachuu qaba. Kan uummanni keenya akka yaada jalatti arge beeku. Garuu akkasumaan wajji addi bilisummaa Oromoo haala hamaa, haala rakkisaa, haala pireesharri guddaan jiru keessatti hoogganni isaatii fi qondaaltonni isaanii miseensi keenyaa fi uummanni keenyallee qabsoo kana itti cikkee qabsoo kana gaggeessu jira. Bakka irra gaggeessanaanis gahaa jira jechuudha. Mootummaa wajji haalli amma jiru maalidha? Mootummaa kanaa wajji akka jaarmaatti akka jaarmoota morkitoota biyya san keessa jiranitti mootummaa qofaa osoo hin ta'in dhaabbattoota biyya san keessa jiranii fi dhaabbattoota addunyaa wajjillee wanni hojjennu hedduutu jira jechuudha. Qooda nurraa eegamu ni kannina. Karooroo uummata keenya irra gahu kana guyyaa guyyaan qaamota dhimmi ilaaluutu achi keessatti eenyee faayildi waan ta'e
waan qaratamaa, waan dhaabbilee addunyaa kan mirga namaatiif dhaabbatan, kan mootummoota, kan adda addaa hundinuu isaan irra ta'anii hojjetanii walitti itti ba'an kana hunda faayil goonetti mirga nama keenya yeroo uummata keenya erga nama kan dhiyeessee galchina jechuudha. Mootummaa duraan dursan aangoo irraa kaasee dogoggoraan atoo akka ta'een haalli amma jijjiirama kan mootummaan jijjiirama kan nu haa achi baasu jedhame akka ta'etti mootummaa kana fudhatee harkaa qaba jechuudha. Filmaanni isa qabsoo goonee dhufne bakka takka dhaabbate kana xumuratti godhuudhaa fi filmaata saganteeffamee filmaata irratti hojjechaa ture malee filmaanni qabsoomte isatti xumuru san inni ta'u taanaan maaltu taadha bakka duritti deebinaa jechuudha. Qabsoo keenyatti deebinee itti fufnee mirga keenya goonfana karaan biraan jiru. Namni keenya wanni inni beekuu qabu kana kun hin taane dhumaa miti. Qabsoo itti jirru itti fufnee bilisummaa uummata keenyaa gonfachiisu karaa biraan jiru. Akka amma deemutti maaltu deemaa jira kan jedhu san kana laaluu qaba. Manni maree federeeshinaa kalee murteesse. Maal murteesse galma dhugoomse. Wanni kuni wahuma yeroo dheeraatti yaadamee muummichi ministeeraa aangoo isaa dheereffatee biyya san bulchuudhaaf tooftaa lafa kaayyatee itti deemaa ture santu kalee xumura. Kaleen guyyaa dukkanaati. Guyyaa dukkanaa Oromoo qofaaf osoo hin ta'in sabaa fi sablammoo biyya san keessa jiranii uummattoota biyya san keessa jiranii guyyaa dukkanaati. Kana uummanni keenyaa fi sabaa fi sablammoonni cunqurfamuun biyya san keessa jiran hundinuu beekuutu irra jira jechuudha. Murtiin kalee dabre kan biyya tana balaa isiin keessaan baane keessa karaa diigamsaatti kan deemu waan ta'eef guyyaa dukkanaati jenna jechuudha. Guyyaan kalee dukkanaati kan jennuuf mirga Oromoo fi sabaa fi sablammoonni wareegama qaalii kafalanii argatan duubatti kan deebisu kan dhabamsiisuuf dhaabate waan ta'eef guyyaan dukkanaa jenna. Guyyaan kun qabsoo yeroo dheeraa gaggeessine hafee qabsoo hoggoota 4-5 uummanni Oromoo keessattuu dargaggeessiif qeeroo fi qarreen uummanni keenya akkasumas uummanni sabaa fi sablammoota biraatis itti wareegama qaalii itti kafalanii aangoo tanaan isaan gaansan bilaash ta'uu dhiiga akkanuma ganna qabe lubbuu akkanumatti baate taasisuu isaatii fi guyyaa dukkanaati jenna jechuudha. Addi bilisummaa Oromoo murtiin mootummaan kun fudhate murtii shiraa, murtii dabaa, murtii seeraa fi heera hin qabne ta'uu isaa akkam fudhanne addi bilisummaa Oromootii fi kafaa'uun ibsa baasanii jiru. Akka dhaabaa ajjannoon keenya kana jechuudha. Murtii kana hin fudhannu. Haala kanaan waliin wal qabatee yoo mootummaan kun haala kanarraa dhaabbatee bakka duraan jirutti jaarmoota wajjin mari'atee haala gaafa gadaan isaanii dhumetti haalli mootummaan kun ta'uu qabu kamariidhaan ta'uu hin taane akkamma murteeffatanii kan dhufanii hin taate biisuun balaa keessa seenuu teessi fincilli isaa reebu sodaatanis isaanii yaamaa jira bootaa dhoofu ta'e. Nam tokko kan fincila yaamu jiru har'a fincila yaamaa jiran jechuudha. Xumura isaa kaleessa fincila yaamaa jiran jechuudha. Oromoon sabaa fi sablammoonni biyya san kana jiran akka mootummaa kana dura dhaabbatanii diddaa isaanii agarsiisanii mootummaa uummata Oromootiif uummata biyya sanii guutuuf tuffii guddaa qabu kana ifirraa dhiisuun yeroo isaanii yaa'usaatu ga'e jechuudha. Kanaaf wanni nuti ilaaluu qabnu har'a dhumaatii uummata keenyaa, ajjeechaa uummata keenyaa, hidhaa uummata keenyaa, dararaa uummata keenyaa ka har'a uummata keenyarra gahu dubbachaa ooluu bira kutuu qaba uummanni Oromoo. Bakki kalee murtiin geesse kuni bakka uummata keenya hanqanaan nurraa dure hanqanaan nurra ajjeese jennee dubbannu bira kutee jira. Bakki inni gahuu deemu akka Oromootti jiraachuu fi jiraachuu dhabuun keenya gaafii jala kan seene ta'uu hubatee uummanni Oromoo halkanii guyyaa ji'aa fi ji'a dabru hundatti amata hundatti nama irraa du'e lakkaa oolu nama irraa du'e hanqana jedhee booyaa ooluu bira dabre haalli amma jiru jireenya isaatiif gaaga'aa ta'uu isaa hubatee
kan inni qabsoo isaatiif dhaabbatu har'a boru har'a osoo hin ta'e amma yeroo kanatti ta'uu qaba kan jedhu uummata keenyatti dhaamatu nurra barbaachisa jechuudha. Haalli kun haala jireenyaa fi dhabama Oromooti. Dhumate. Kanaaf uummanni Oromoo haala kana keessatti dhabamarraa if hambisuuf akka uummataatti jiraatee mirga isaa deeffatee bilisummaa isaa gonfatee biyya isaa abbaa biyyaa ta'ee qabeenya isaa irratti abbaa ta'uun mirga dhalootaan qabu hubatee mirga kana nama tokkollee kakaabatu osoo hin ta'in kan ifiitti ka'ee mirga kanaaf dhaabbatee wareegama isa barbaachisu kafalee bilisummaa isaa gonfatu waan ta'eef uummanni keenya kana booda wanni inni eegu tokkollee kan jirre ta'u ibsuu fi barbaade. Silaa waan gara xumuraa irratti kaafnu nu jalaa adeemtillee ta'umaa miti. Waa'ee hiriiraaf diddaa amma ka'ee kana turte haala Ameerikaa kaabaattis mul'achaa jiru kana wajjin walitti qabdee asirratti warrumti keessaa warri diina qabsoo uummata Oromoo ta'an wanni isaaniin hubatintu jira baruma dheeraadhaaf kuni keessaa adda bilisummaa ilaalcha isaan adda bilisummaa Oromootiin qaban wajjin wal qabamee mul'aalu tarii akka isaan yaadanutti yoo adda bilisummaa Oromoo rukutamee dhabamee qabsoon uummata kanaa waan dhabamu fa'aa itti fakkaate kan ilaalantu jiru. Ammam immoo dhaabni kun qabsoo uummata kanaa wajjin ammam akka walitti hidhamee jiru kan hin beekne fa'itu jiru. Kana faarraa kaaniitiyyuu hawwii hedduu ibsatu. Garuu tarii waggaa 50 manarraa haala qabsoon uummata kanaatti jalqabe fi dhaaba kanallee dhale yoo ilaalle haala arra lafa jirra jiru yoo wal cina qabne jijjiirama dammaqiinsa uummata Oromoo qofatu hin taane dhalootumti jiru kun dhalootumti irraa kun iyyuu dhaloota gaafa sanarraa akka malee adda kan ta'e tarii iyyuu utuu adda bilisummaa Oromoo iyyuu fedhii fi hawwii uummata kanaati ala adeema iyyuu ta'e uummanni kun dhaabichumaan iyyuu deebinarraa isa jedhu akka ta'e kana faallee hin hubanne warri diina qabsoo uummata kanaa ta'anii rakkinni isaanii tokko kana natti fakkaata. Egaa silaa jalqabdee dhuguma amma diddaan egaa haala lafa irra jirutti iyyuu kakaasee duris kanuma uummaticha ukkaamsaatiidhaaf gidiraa ukkaamsaa sun dhalchuuti iyyuu diddaa fida. Kun immoo uumama ilmoo namaati waan uummata Oromootiin jalqabame iyyuu miti. Asirratti kanaan wal qabatee kan biraa egaa guyyaa hoogganni dhaabaa gara biyyaatti deebi'eerraa kaasee waggaa 2 turechaadha. Wanni dubbatamus wanni dhaga'amus hin jira. Kana booda garritti adeemamus hin jiru. Boodatti hin deebi'amu kan jiru tokkos jira. Sana wajjinis walitti qabeeti. Amma tokko immoo laafina burjaajii hawaasota Oromoo gidduutti mul'atu tokkos hin beektaa keessaa daasporaa kana fa'aa hojii walitti qabeetii haala amma jiru kanarratti haala muddama akkasii haala uummata kana deebisee kakaase kanarratti dhaamsa akka dhaabaattis akka nam tokkoottis dhaamsa darbuu qabu. Dhuma tuttuqxe kanarra deebiitii nu cuunfiitii yeroo deebii nu dhiyeessi. Kan biraa dhaggeeffattoota keenya dhiifama gaafachuu barbaada. Sababa laafina konekshinii natti fakkaata sagaleen amma tokko roommaa waan akka fooyyessuu yaallee irraa waan taane raawumaa miti sanumaa itti fufuu fi uumaan jedhus badaa yaaddessaas immoo miti. Tole afaanfajjii hedduutu biyya alaa kana keessa deemaa jira. Inni kun reefu dubbadheetiin jira. Irra guddaan isaa waan maashina mootummaatiin turamee deemee qabsoo kana keessa burjaajessee uummata alaa jiruu fi keessa jirus yaaddoo hin taane keessa naquu tokko jira jechuudha. Kaan tokko kan jabaa nama burjaajessee guddaan deemu Oromoon Oromoo ajjeessuun qabu kan jedhu tokko. Isa kana kilee godhuu barbaadna. Oromoon Oromoo ajjeessaa jiru hin jiru. Kan Oromoo ajjeessaa jiru mootummaa kanaa beeka. Namni tokko illee Oromoo kan ajjeessaa jiru hin jiru. Mootummaa kan uummata Oromoo ajjeessaa jiru mootummaa kana. Mootummaa silaa warra wayyaaneetti wajji deemuu qabutu uummata silaa warra wayyaaneetti wajji deemuu qabu uummanni Oromoo hiree kannee fi akka hin taanetti aangoo qabatanii har'a uummata keenya fixaa jiran jechuudha. Malee uummanni
tokkoleen kan uummanni Oromoo kolfitu hin jiru. Sababni uummanni Oromoo kolfituuf illee tokkoleen hin jiru. Kana karaa adda addaatiin ilaaluu dandeenya. Tokko mootummaa Oromootu aangoorra jira. Mootummaan Oromoo aangoorra jirtu hin jirtu. OPDOtu maqaa jijjiiratee har'a geessan keessatti aangoo qabatee jira jechuudha. Tole mootummaa Oromootu aangoorra jira. Kanaaf Oromoo walfixuu hin qabnu yoo jenne gaafiin tun isaan ni dhiyaachuu qabu. Mootummaa Oromootu waa jiraatu yoo jenne warri mootummaa jiru Oromoo ta'e kan Oromoo fixu jiru isaani. Kan silaa Oromoo ajjeesuu hin qabu jennee gaafiin dhiyaatuuf qabu isaanii jechuudha. Kun waan karaa biraa ilaallatu miti. Kaan waraana Oromootii fi waraana bilisummaa Oromoo kan gaara jiruu fi mootummaatu wal lolu jira. Kanaaf kan gaara jirus Oromoodha. Kan mootummaa keessa jirus Oromoodha. Wal ajjeesuun irra hin jiru dubbatinaadha. Hayi. Ilmaan haadha takkaatu yoo gamma lama dhaabbatanii meeshaa qabatanii walitti duran taate. Hayi. Waraana san keessa obboleessa kiyyaa jira jetteetti lafa qabdee duuta hin jiru waan akkasii. Obboleessa keessa yoo ta'e karaa walatti yoo dhuftee walitti dhukaafteetti walii ajjeeftee jechuudha. Kan Oromoo kan gaachii ilmaan Oromootii beekna. Hayi. Inni ilmaan Oromoo kana mootummaan maaliif leenjisee ilmaan Oromootti erga? Silaa ka gaafatamuu qabu isa jechuudha. Takkaa'oo waraanni lamaan waliin ajjeesin yoo jenne wanni fardiin maali? Lola kana dhaabuudha. Lola kana kan dhaabuu danda'u eenyu? Mootummaa kana. Waan kanarra deemeetti dubbachuu barbaanne ammallee ka'aa waan jiruuf. Lola kana takkaa'es waraanni bilisummaa Oromoo nagaan biyyatti akka hin galle kan godhaa ture mootummaadha malee adda bilisummaa Oromootiis miti waraanaas miti. Isaan ammoo warri mootummaa sanii wajji dhaabbatee yeroo san akka waraanni kun galuuf takkaas mootummaa wajji wal dhaabbatee haala kana hiikuu keessatti Oromoo fi ABO fi mootummaa jidduutti isaaniitu himaa jira. Har'a nuu miti. Silaa nuti himnee fudhatamu. Jara gaafa san haala san keessa jiruutu lakkii jarana gajjee amma gabbee waraanni sun akka hin galiin ka godhe mootummaa yaanii dubbatanii jechuudha. Kanaaf isa kana kaan wanni isaan jechaa jiran Oromoo ajjeesuu hin qabu gujjaan nuu kan isin ajjeesu jiru kan isin hidhu jiru kan isin dararu jiru nuu Oromoodha hin dubbinaadha. Akka fe'anna siin qanaati hin dubbatinaadha. Kan biraa Oromoo tuquu hin qabu Oromoo ajjeesuu hin qabu. Nuti isin gabroomsina waan Oromoo taaneef isin hinaa isin fixna. Oromoo waan taaneef Oromoo nuti dubbachuu qabu. Kun hin ta'u kaa maaliif? Oromoon nama wajjin wal lolutti hin jiru bara. Oromoon sirna isa gabroomsee ifirraa buusuudhaaf qabsaa'a. Oromoon wanni wayyaanee lolee ilmaan tiree kan wayyaanee keessa kan dibdeetii lakki sirna san jibeetti isaanii wajjin qabsoo seennee bakka san keenya jechuudha. As sirna nu gabroomsu fedhu Oromoo haa ta'u, fedhu abbaa fedhaa haa ta'u, fedhu jedhaan haa ta'u, fedhu gurraacha diimaa buree haa ta'u, abbaa fedhe kan sirna gabrummaa nurratti gaggeessu itti qabsoo ni qabufna. Kanaaf isa kana yaaduutu jira. Uummanni Oromoo kan qabsaa'u sirna. Hamma sirni sun jirutti qabuun bilisummaa Oromoo itti fufa. Uummanni Oromoo qabsaa'ee maayii irratti immoo ni injifata. Injifatee mootummaa gabrootaa irraa buusee mirga isaa guutuu akka argatu guutuu beeknaa jechuudha. Kana tokko kan haala amma waliigalatti uummata keenya keessatti deddeemaa jiru. Kunis uummanni keenya kan adda addaatiin afaaffaatee waan hojjetullee wallaalee waan qabatullee wallaalee karaa adda addaa faffaca'aa jira. Namni keenya tasgabbaa'utu irra jira. Haalli har'a keessa jiru dhuga rakkoon garaagaraa uummata keenya irratti haa geessu, qabsoo keenya irratti haa geessu, namni keenya haa rakkatu, namni keenya haa daramu. Haalli itti duraan lafaa ka'amee fi haalli itti yaadame wal faallaa ta'ee haala silaa yaadni irraa alatti wanni hedduun jijjiiramuudhaaf gufuu nurratti as deemuun waan mul'ataati. Garuu uummanni keenya wanni inni yaaduu qabu karaa dheeraa irra dhufni kana bakka gaafa qabsoo eegallee har'a irra jira kana duuba deebi'ee ilaaluutu irra jira. Isa kana gulaalle
wareega kafallee fi haala keessa dabarree wajjin gulaalla. Har'allee qabsoon bilisummaa Oromoo sadarkaa inni irra jiru sadarkaa amansiisaa sadarkaa yeroo gabaabaa yeroo dhimmi namaa yaadiin keessatti bakka argisiise kana geesse. Kana uummanni keenya takkallee abdii kutachuu hin qabu kana akka gaariitti beeku. Qabsoo keessatti waa hedduutu nama mudata. Rakkoo hedduu qabdi qabsoon. Dhibboota deebi'ullee ni jirti beeka. Qabsoon Oromoo marra dhibboota hin deebine. Bakka irra geessee san irra achitti akka silaa barbaadamu tarkaanfachuutu hin argamne malee takkaas bakka irra geenye san irraa isa dhummatti gahuutu hin argamne malee qabsoon keenya irrallee hojii hin deebine. Kanaaf uummanni keenya akkuma gaarii beeku qaba. Eega biyya seenallee qabsoon kun waa hedduudha uummanni Oromoo qabsoo isaa keessatti argate jechuudha. Injifannoo hedduudha arganne. Arra dirree beetii ilaalamne malee injifannoo dura qabsoo bilisummaa raawwatee jiru. Kanammoo asitti hanqaaqaa akkuma jabeeffannee amma guddaan giraawundii keenya ziggonee dhaabbachuu danda'u nurra jiraatu. Oromoon bakka marra geessaa wareega kafalee injifannoolee akkate kana bifa ta'eetu akka hin tuqamne akka hin sharamne isa kana dhaabbatee jabeeffachuu qaba. Qabsoo hanqanuu hafe kana gatteenyee ilaallee wal dhageenyee wal mareenyee waliis hubannee Oromoon amma argamu kanatti ijjisaa fuulisaa gara tokko goraa deemaa jira. Karaa tokko luuccawaa jira. Isa luucca'e kana karaa tokkotti qabannee jabeessinee asii achi qabsoo nuu hafetti fufnee bilisummaa uummata keenyaa mirkaneessu achi walii gara biraan jiru. Kan dabre dubbachaa ooluun gatii tokko hin qabu. Uummata dhume lakkaa ooluun gatii tokko hin qabu. Kan dhume irra tarkaanfannee ifiifis wareega barbaachisu san kafallee kafaluufis ifirra murteessinee dhaabbanne bilisummaa uummata keenyaa yoo gonfachine qofa uummanni keenya addeechaa fi hidhamaa dara keessa qaba. Hamma bilisummaan keenya arganitti roorroon uummata keenyaa ni dhaabbate jennee yaaduu qabu. Haalli tokko karoora uummata keenyaa dhaabuu danda'u hin jiru bilisummaa uummata keenyaa waan hin ta'e. Kanaaf uummanni keenya kanaaf qophaa'u qophii argamu warri ala jiru warra biyya jiru keessatti gaafatamu haalli ala jiru waa hedduu ni qabna humna walitti illee qabsoo wareega barbaachisan kafaluudhaaf qophii taanee eeggar argamuu qabna. Uummanni keenya kan biyya jirus adama jiru kan argaa jira dhalaa jira. Kanaaf yeroo hin kennuufi mirga ta'ee dhaabbatee mirga isaa argamsiisuuf akka qabsaa abdiirratti qabna. Nuti warri ala jiru qabsoo tinnisuudha jabeessuudha uummata keenyaaf sadii irratti deeggarsa uummata keenya gargaaru irratti amara jalqabni qophaa'u osoo hin ta'in hojii seenuu qabna kan jedhu dhaamachuu barbaade. Gaariidha. Ammas irra deebi'eetanii rakkina konnekshinii kanaaf dhaggeeffattoota keenya dhiifama gaafadhaa xiqqoo ishee nurkaaroomee gara xumuraa kanarratti. Waan amma jette keessaa waan tokkitti qabsoon uummata Oromoo dhibbooda hin deebine ishee jettu kanan xiqqoo ishee tuqee darbuu barbaade akka xumuraatti darbuu barbaade. Kunillee ammas burjaajii uumuuf yaalan wal qabsiisanii keessaa warra qabsoo uummata kanaa jajjibbaatiin ilaalan irraa kan maddu keessaa immoo dhaaba kana qeequu ceepha'uu warra yaalan irraa kan dhiyaatudha. Dhaabni kun hoogganii dhaabaa kun maaloon kun kana ta'e sana ta'eetiyyuu qabsoo uummata kanaa booddeetti deebise. Warra isa dhugaa ilaalee dhugaa dubbachuu barbaaduuf garuu faallaa kanaati kan jiru. Ani gaa umrii koo keessatti barataa ta'ee erganas bahee irraa kaasee bakka adda addaatti Oromoo wajjin jiraadhe uummata Oromoo wajjin jiraadheera. Wanti biraa haafuu haaluma har'a keessa jirru kana maaltu uumee eessaa dhufee jennee yoo of gaafanne compared to waggaa 50 manarraa waggaa 40 manarraa waggaa 30 manarraa iyyuu gabaabaadhumatti adda bilisummaa Oromooti. Wanni jedhu waanuma wal gaafachiisuun qabu. Haala amma keessa jirurraa bu'aa maaliitu argama laata isa jedhu hin beeknu. Kunis akka yeroo jijjiiramaatti ilaalamaa jira. Jijjiiramaa fi carraa bara 1992-93 irraa maaltu argame jettu gaafanne gabaabaatti yerootti gabaabduu sana keessatti dhaabni kun
uummata Oromoo miliyoona 35 rafee ture irribaa dammaqsee mana isaa balbala isaa rukutee kakaasee morma isaa irratti eenyummaa isaa fannisee fi adeeme yeroo chaartaraa ba'u sanadha. Kana Oromoon hubannoo sirrii qabu kan ragaa ba'aa turedha kan ragaa ba'aa jirudha. Sanatiyyuu haala humna waggaa 30 gura ture sanas dhiibee dhufee diddaa fincila guddaa kaasee darbatee akka carraa ta'e karaarraa ce'ee injifannoon uummata sanaa suni karaarraa ce'ee bakka malleetti kufee amma sana kun illee utuu ilaalamee kan sammuu qulqulluudhaan sammuu madaalawaa ta'een kan ilaalu jiraate kun dhaaba kana alatti waan hin yaadamnee fi kan eessa ugaamuu danda'amnedha. Ammas akkasii utuma dhaabni kun akka yaadamutti iyyuu immoo akka isaan yaadamutti dhabameeyyuu qabsoon uummatichaa tarii kan dhaaba kana fakkaatan 2, 3, 4 uummateetti malee waan boodatti deebiin fakkaatu. Rakkoon guddaanis kana akka jirutti diddaa uummata kanaa dhaaba kana wajjin walitti uummaticha game uummatichaa dhaggeeffachuu dadhabuu ilaaluu dadhabuu yookaan immoo ta'e jedhanii maqaa dhaaba kanaatiin uummaticha yakkanii gidiraa kanatti dhufuu ammallee amma haalli kun ilaalcha akkasii kun jijjiiramee uummata kana sirriitti dhaggeeffachuun jalqabamee gaaffii isaa kana sirriitti deebisuun hin danda'amnetti kun akka qoosaatti fudhatama akka miiziitti fudhatama garuu haqa faaktiidha dhugaattuu amma gaaffiin uummata kanaa sirriitti deebi'utti biyyattiin haala kamiin waan nagaa argattuun fakkaattu hangama kootiin gaaffii koo fixeera sariyaatti xumuratti fakkaata gaa waan dabaltuu qabaachuu baatte hin xumurannaa waan dabaltu qabda. Yaa wanti maayyiidha akkuma jenne kana uummanni Oromoo kan inni baasu qabsoo duraanis qabsoodha katti jirus qabsoodha rangamaa takkaa qabsoo hin taane gaafni qabsoon dhaabbanne jennu gaafa maayyii irratti bilisummaa keenya arganne uummanni Oromoo biyya irratti abbaa biyyummaa isaa kabachiifatee mootummaa fi barbaadu filatee isa bulchus filatee jiraatu jechuu kana hiika biraan qabu. As geenye asirra kamiin deemnaa kan jedhu sanii maayyii irratti gaa uummanni Oromoo uummata 2 qaba. Mootummaan kun murteeffate waan murteeffate waan qabu hin jiru. Isa kana karaa tokkoon dhiibaatti kunee haalli isa jijjiirsisee karaarra tammaas deemnee beektu filmaataan karaa nagaatiin haala jiru kana hiikuun wanni isarra gaarii hin jiru. Filmaata dhugaa, filmaata haqaa goonee uummanni keenya mirga isaa guutuu akka harkatu taasisuun filmaanni jabaan isarra gaarii hin jiru kan uummanni beekuma qaba. Yoo hin taane immoo filmaati biraan jiru qabsootti deebi'u waan ta'eef ammallee isa sanni dhiibna nuti. Mootummaan kun haala jiru kanarraa gad deebi'ee akka mootummaan tun ta'a akkamii hanga filmaanni gahuutti kan ta'u san teenya waliin mari'annee haala filmaataan nu geessu san arreen goonee saniin wajjin deemne qofa tokko furmaata. Kuni karaa dhaabaatiin adda addaa ammallee ni dhiifne. Karaa kaaniin immoo kun yoo ta'uu baate maal ta'a? Akkama mul'atutti ta'an jiru maal goona kan jedhu uummanni Oromoo ammarraa ka'ee itti qophaa'u qaba. Kana booda haasa'u guddaa guddisuun hin barbaachisu. Hojii gabaabaa, hojii xiqqaa hojjechuutu ilmaan Oromoo irraa eegama. Kuni dirqama dhala Oromoo hunda ta'uu qaba jenneetti amannee haasawaa ooluun, himachaa ooluun, booyuun gatii tokkollee hin qabu. Eega kana beeku waan hojjennu kana jennee ilmaan Oromoo hundi dirqama mataa mataatti itti murree dirqama isaan baanee argamuu baatu bilisummaa uummata keenya nu gonfachiisuu danda'a. Uummata keenya haala badaa deemaa jiru fuuldura isaatti itti fufaa jiru kana baraaruu danda'a. Kanaan gochuu barbaada fayyaa ta'e ulfaatu hiree kan nu keetiif galatoomii siin jedha. Galatoomii obbo Gamteessaa Boruu miseensa Shanee Gumee fi gorsituu dhimma dinagdee adda bilisummaa Oromoo maqaa Oromiyaanis neetwoork maqaa sagantaa hubannaa akkasumas immoo ogeessa teeknika keenyaan uree sabaa wajjin ta'een yeroo keetii baay'ee galatoomii nu jiraadhu si jedha nagaa ta'e. Galatooma fayyaa ta'a jiraadhaa isinis.